seenaa warri gartokkuni hoogganoota koomunitii Oromoodhaan Suulaan Aayiwaadha. Sawsidi jechuudha. Nebraska Aayiwaadhaa fi Saawus Daakotaa walittidha. Arra tumsa woboodhaatii fi koomitiin naannoo kanaa hunduu walitti dhufanii woboo gargaaruudhaaf, woboo cinaa dhaabbachuudhaaf sagantaa addaa qabna. Galgalaas qophii bashannanaatu jira. Waliftoota keenya gurguddoo Khadiir Sa'iid, Daawitii Mokonnin, Callaa Charchar, Diriirsaa Elemoo harbittaa kana sagantaa bashannanaa gaarii jira. Arra wanneenis akka keessummaatti asitti argameef magaalaan tun magaalaa seenaa galmeessuudhaan beekamtee nama xiqqaadhaan OMN'dhaaf qarshii 54 ol guuranii yeroo gaafatti argaa Walaalaa Bilisummaa Oromootiif 1000 ol buurraa jenneef ni haa qabna. Itti gaafatamtuun damee quunnamtiidha. Najaa Taphataatiin wajjin jirra. Qophii kanaaf as jirra. Maal jettu dubbata? Hayyee galatoomaadha. Uummata keenya, daawwattoota keenya, warri nu hordoftan guyyaan irraa guyyaa ajaa'ibaati. Guyyaa artistoonni Oromoo hundi asitti argamanii artistoonni qaqqaaliin koominitiin Oromoo magaalaa kanaa Oromoo koominitii Suulaandi warri isin dartan kuni warra jajjabaa Diriirsaa Fayyoo, Ixaanaa, Durataa koominitii Suulaandi, Adeeroo, Dhugaasaa, Gammachuu, Araddaa fi Nimoonaa kunu beekamaadha. Inni nama feemastiidha. Maamudii, Najmuddiinii, Amboo jira, Aliyyii jira, lakkaa'ee fitu ba'a. Haan dubarri eenyu? Burubee jira, Maammaa Yuusuftu jira. So har'aan tana guyyaa ajaa'ibaati. Guyyaa milkii, guyyaa humna keenyaati, guyyaa tokkummaa keenyaati, guyyaa koominitii kuni fakkeenya koominitii addunyaa taatu. Kanaaf har'a waan guddaa dalaguu deemna. Akka nu hordoftan karaa feesbuukiitiin jechuu kiyyaa, karaa miidiyaatiinis akka nu hordoftan abdiin qabaa miidiyaas ni qabna. Uummanni keenya naannoo kana jirtan kan magaalaa adda addaa irraa dhuftanii guyyaa kaleessaa dhuftanii jirtan, kan edaas bultan, keessummoonni keenya kan Minnesota irraa dhuftan, kan magaalaa naannoo kana jirtu Seaforth, Scholar, Green Highland, Omaha. Eessa kun irraa lakka egaa magaalaa hedduu jirami? Grand Island. Warzingitan, Dimon, warri naannoo kanarraa as dhuftanii jirtan hedduu galatoomaadha. Warri karaa jirtan ammoo nagayaan akka nu dhuftan abdii qabna. Kanaaf galatoomaa Idiriis ittiin dabarsa. Dubbiin aftee hiriirtii hafneef dubbannaa jettee Oromoonni Oromoota naannoo Suulaan jirtan baga dhagaa dhuftanii dhiyaadhaa siriin jenna. Uummata Suusiitii fi uummanni naannoo kana jirtan Suufoors, Maarzingitan, Giriin Aayiland, Gaddisaa, Omahaa agartee naannoo kanarraa warri dhuftanii hundinuu baga dhagaa dhuftan siriin jenna. Ammoo hawaasni naannoo kana jirtan qophiin eegaluudhaaf daqiiqaa muraasa taafaa keessummoota kabajaa ammaan kana isaanii simannaa godhuuf waan deemnuuf daftanii akka nu dhaqqabdanii waliin simannu isin gaafannaa. Guyyaan addaa guyyaa seera qabeessa agartee yuunivarsiitii kanatti handhuurtii Oromoo guddoon lakkoofsa uummata hanidhaa xiqqaa taanee uummanni Oromoo Suulaan jiru kun uummata jabaadha. Jabummaa keessan kanaan duras mirkaneessanii jira. Ammas ammoo mirkaneessuudhaa fi guyyaa hoguu kanaaf qabannee waan jiruu fi baga nagaa dhuftanii dhiyaadhaa dafaa akka keessummaa waliin simannu jechuun barbaada. Namoonni jiran akka dubbatan jaraa isaanii kennaa galatooma. Hayyee akkuma beekamu
namoonni baay'een haasa'aniiranii har'a guyyaan kun guyyaa ulfaataa fi guyyaa kabajamaadha. Guyyaa uumuu keenya bira dhaabannu ilmaan Oromoo ijoollee qaqqaalee akka teennaa sanatu yuunivarsiitii irraa bayanii fosfiraalii ijoollee kanneen bira dheedhee qaamaanii jiru keessatti argamu baannu faayinaanshaalii ijoollee kanneen bira dhaabanne qeerroo kenna gargaarree barreessaan jiranitti waliin dhaabannaa. Kanaaf hawaasni naannoo akka jirtan xiqqaa guddaa osoo hin jenne dhiira dubartii jaarsa jaartii shamarran namni hawaasni naannoo kana jiraatan hundinuu irratti argamtanii qophii bareedaa fi qophii miidhagaadha. Artistoonni jiranii namoonni qaama hoggansaa irraa ni argamu. Kanaaf gaaffiis yoo qabaatan yaadas yoo qabaatan akkan kana taphataa bulaa wabuu keenya bira dhaabannaa wabuu keenya hin jajjabeessinaa yoo qaamaan illee dhannee achi keessatti waraanuu baanne arrodammoo kiisa kennaanii wabuu bira dhaabannee wabuu tumsuu qabnaa. Kanaaf kootaa ulfaadhaa isin jenna galatoomaa warri naannaa kana jiraatan Sifoos, Martingitee, Saawus Daakootaa, Giriin Haayilaand, Omahaa, Diimooy kunniin martinuu naannoo kanarra warra jiraatan waan taataniif kootaati komuniitiin kun komuniitii jabaa fi ulfaataadha. Kootaa irratti argamaa isin jenna galatoomaa ulfaataa jira gara kiyyaan dhaqanima. Baankiyuu galatoomis gamne asitti takka dhaamsa gaggabaabaa dabarsaa. Warri suuraan dibii ulluutiin keenyaa warri alimiyaaf magaalaa kanatti uumaa Tiifoos, Iskaraar hundi warri addubaa jirtan hundi isin eeggachuurraa akka dhuftanii asumaan immoo waan dabarfachuu barbaannu dargaggeeyyiin keenya baga jiraattan baga nuu jiraattan baga qophii kanaa kana waraana keenya waraana misoomaa Oromoo gargaaruudhaa booda jennee itti gammannaa. Asumaan dhaamsa keenyallee waan nu dhagaatu waan dabarfannu yeroo dheeraa nama lamaan maanguddoo lama sadiin waraana misoomaa Oromoo gargaaraa turre har'a immoo uummanni keenya dachaadhaan kar tokko fuula tokko deebi'ee waraana keenya waraana misoomaa Oromoo woboo cinaa dhaabbachuudhaaf qophii kana qopheessuudhaaf akka itti milkoomu uummanni Oromoo eega waliin galee gammachuu qabnaa. Gargaarsa keenyaa kan oboo qofaa miti jechuutti gammannaa. Isin eegnaa boottaa dhiyaadhaa isin jennaa dhaamsi keenya kanumaa jabaadhaa dargaggeeyyiin keenyas immoo tan qophii akkanaa bareedaa kana qopheessitan fudhataa komuniitii Nabraaska TV akkasumas dargaggeeyyiin keenyas galatoomaa jedhee asumaan galata kiyya dabarfachuu barbaada. Fuula duraafis gargaarsi kun ta'a guyyaa tokkichaa kan osoo hin ta'in itti fufiinsan akka fuula duratti dhaabbataan itti fufu hanga bilisummaatitti Tigreen fakkeenya nu haa taatu sabni xiqqoon kutaa Oromiyaa takkan taane baatii saddee keessatti bilisoomte wal ta'uudhaan walii galuudhaan waan qabdu irratti hirmaachuudhaan. Kanaafu uummanni Oromoo bakka jirtan hunda ka'aa lafaa ka'aa falmadhaa wal bira dhaabbadhaa tokko ta'a galatoomaa isiin jedhaa naa jiraadhaa. Galatoomaa fayyaadaa hawa callaa'am addeemta fi. Qaxxaalii ilmaan Oromoo baga jiraatanii har'a guyyaan irraa guyyaa jabaadha. Qonnee yeroo gubaasaan jecha lama naannoo Suudaandii yookaan gartee Nibraaskaa Aayiwaa jedhamutti dargaggoon hawaasni Oromoodhaa akka walii galatti akka jirutti waddaatti odeeffannoo fi karaa tokko irratti deemanii harka wal qabatanii guyyaa har'aa kana beekamuu godhuudhaaf dhufuutti ajaa'ibaa irraa waan jiraniif jecha namni naannoo Oromoo sanatti hundinuu abbaan itti gartee manatti namni har'a dhalaa biifti akka manatti namni dhaabannaa warri naannoo kanaa. Isteeti naannoo kana jiranis akka garte karaa jirtanis rabbi nagaan isinaafitu simachuudhaaf qophaawaa jirraa tanaafuu dirmannaa woboodha tana har'a guyyaan guyyaa fakkii uummata ala jiru hundaafu warra daaspooraa jamfana hundaaf fakkii taana jechuudhaan dargaggoonni asii lafaa ka'ee waan jiru jecha akka gaariin dhageeffatanii jala deemtanii gaa. Gammachuu kanaaf nama kan beeknu waada keenya har'aa kanaa kana fuuldura qaamsuudhaan kan xumuratti garte waada haaromfachuudhaaf iddoo hin deebinu jechaa jiranii. Kanaafuu gaa nagaan jiraadhaadhaa nagaan waliin nu haafitu bara bara bilisummaan waa godhu ayyee nagaan jiraadha.
gaarii tuqee. Tole ummata Oromoo. Yaa ummata Oromoo baga jiraatan isiniin boonna saba guddaa bahara kana isiniin boonnaati hootati haa irraan dhangalaanu gaa. Wayyina keenya kanatti guyyaa itti boonnu arra hootati manatti hafinaa guyyaan arraa fi guyyaa gumaata waraana bilisummaa.